Mogoroon injeetisu yoo riqicha ceenee galle malee yoo riqicha ceenee galle malee hirrooba hinnaamota yoo wal jala seenne rafne malee yoo wal jala seenne rafne malee ijaartisi kan ijaara jaalaatu taabota kan ijaara jaalaatu taabota shurrubbaana tuffisi morma kee jalaannaatti daamota loomi farrittaa daammatoo jirta. Ya kura male to kakalo farde salale kakalo farde salale ya kura male to shumbu uranya chisani ti jalane magala loko ya kura male to jalane magala loko warajibi sisaniti ya kura male to birra dararti hadani Ya kura male to nagati ya biya ba ko zona bo garani ya korori meto daga mi azmaranko ya korori meto guya zibirano la algani makaranko ya korori meto ya galaba sina muwaga sinamne tate ya korori meto sinni suya magale aga sinni netate hinkarafu amma banchorre ragalutte irragade gonkolate lo minkarre hundu magala tanaka ke nagarre himbulta boy ingalta gaba ejare ya egannado ya eganna egere dejene kase fane firoman kabu jette gawarri salale Wanin keessanii halluun sagalee keessanii beekama addadha. Lamaan isaayyuu moo gosuma tokko sirbite. Kan biraan qabdu kan godina bira. Hin qophoofne. Ambiraan sagaleen kee bareedaadha. Sagaleen kee jechuun halluun isaa baay'ee namatti tola. Sagaleen kee bareedaadha. Garuu qophiinsi hafa ofitti amanamummaan keessa baay'ee bareeda. Garuu amma sagalee ol ka'u irratti xiqqoo rakkoo qabda. Yeroo gadi deebitus xinnoo rakkoo qabda. Kanaaf akka marsaasa tokkoffaatti baay'ee gaariidha. Isa lammaffaa irratti caalaa fooyyessitee baay'ee shaakaltee dhufuus si gaafata. Dhaqqabaa yoo dhaggeeffannu sagalee orjinaalaati. Sagalee orjinaalaa yoo jennu sagalee aadaa tippikaalaa aadaa salaalee keessa kan jiru isa dhagaan ture. Isa irratti baay'ee bareedaadha. Dhaqqabaa ani kan si gorsumaa inni ammas immoo kanarraa baatee kara toonii biraattis yaali. Toonii biraa jechuudha. Toonii amma toonii orjinaalaa yookiin toonii baadiyyaa keessa kan jiru qofa oduu hin ta'in toonii kan kee jechuudha. Kan biraa jechuudha. Toonii biraas yoo yaalte gaariidha jeetanii yaala. Ammaaf anaafis qubisaadha jeetanii yaala. Ammaaf adarbu.